Ikhlaasa jechuun maal jechuudha? Naam. Wal gaxxamuudha. Gochi kan kee ka ati qaamaan gootu waani qalbii tanteetii yaaddu waliin. Yoo wanni atiin kun qaamaan gootu faallaa waan ati qalbii keetii yaadu jirtuu tahe, kuni faallaa ikhlaasaati. Laal, wanni ikhlaasa ja'amu kun waan Rabbiin achi baheeni isa qofa beeka. Naam. Rabbiin akkin ijuu ikhlaasni iccitiilee kiyya keessaa takka. Allah. Kaniin qalbii gabroottan kiyya kaniin jaaladhee keessa kaayu. Malaayikaan illeen bakka jiru beeyteen katabtu ja'a. Nuti immoo ikhlaasa qabuu fi kan ni beekne jennaan shayxaanni bakka jiru hin beeku ja'a. Ikhlaasni iccitii Rabbii fi gabricha jidduuti. Ati nama duratti nama Rabbii faarfamaa ta'uu malta. Kan yeroo aazaana dhagahe ol ka'ee ceehee maskiida dhaqee salfii duratti salatu. Garuu qalbii teetiin faallaa tanaa yaaduu malta, akka namni si faarsuuf faa maskiidatti malee hin salatu jaanii. Yookaan akka namni si jaalatee si amanu barbaaddee ta'uu mala. Kun olaal yeroo kana qalbiin teetii fi gochi kan kee wal dhabee jira jechuudha. Kun haala akkanaatiin munaafiqummaa jedhama. Eeku munaafiqummaa. Kanaafi Rabbiin subhaana wa ta'aalaa fakkeenya nuuf godha ummata waan babbareedduu dalagu addunyaa irratti, warra haanarraa himanii haanaan ja'aniidhaaf waa dalagu. Naam. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin haanaan ja'aniif daleedee ja'amee ja'an. Awoo barinni akkana, awoo barinni akkana, awoo barinni akkana ja'anii ni mire. Gochaa fi qalbiin isaa wal gaxxannee faarfamuuf godhee faarfame jechuudha. Waan barbaadde sun ati argatte maaliif je'ee waan qalbii namaa keessa jiru waan innummaan beekuuf ilaala. Wayiin si himaa, biyya teenyatti qotee bulaa tokko jira kan miila qullaa lafa deemu oomisha isaa walitti qabatee mana galfate. Cooniyaa yookaan madaabaraa 9 maatii isaatiif kaayeeti, jooniyaa takkaas kophaa sadaqaadhaaf haa taatu jedhee miskiinaaf kaaye. Naam. Miskiinaafis kophaa kaaye. Kophaa kaaye. Hayyee, jaartiin isaa ta sadaqaa sun as fuuteeti miskiina dhufu hundaaf saffaraa kan jechaa Faatihaa abbaa kiyyaa qara'e. Allah. Kanaanis ummaa tiyyaaf du'aa godhe. Kaaniif haboo tiyyaaf Faatihaa qara'e. Gurbaan dhaabbateetuma dhageeffataa fira isaa takka maqaa keessan buufe. Abbaa isaa, haadha isaa takka maqaan dhoyne. Hundinuu fira isiiti. Gaddeeti furadhaatii deemaa jeen, Rabbiin ulimmanii kee eenyu akka ta'e ni beeka. Ikhlaasa jechuun akkana. Rabbiin ni beeka waan qalbiin daleeytu, kanaafuu Rabbiin beeynaan gahaadha, qalbii teetiin ati waan sun Rabbii jecha daleeynaan ta namaarraan kaayyatiin. Naam. والعدل. Gaafiin biraa akka jiru.